Alaazaar Tinsuudhaanii kana booddee nan barbaachistu. Ani jaalalaaf jedheen aarsaa kaffale malee ati jaalalaaf aarsaa hin kaffallee birriif aarsaa kaffalte. Kanaafuu jaalalaa fi birrii wal bira hin dhufu waan ta'eef sin barbaadu. Kana booddee mana seeratti wal argina malee adda addatti wal arguu hin dandeenyu. Haadha kootiinis addan bahu. Guyyaa takkitti haadha kootiin adda bahee waan miidha keessa na galchite jedheen jechuudha. Haati immoo idaa qabaayii maaliifii umrii kanaanii ishee wajji gubataa dirqama qabaayii dubartii waan taateef qofa miidhamtuu jechuun hin danda'amu. Inni qofti miidhamee jiraachuu qabaayii. Ani waaqa gaditti ilmi koo ijoolleen koo kan qabdu ana waan ta'eef waaqa gaditti immoo ilma koo eeguun dirqama. Ilma koo natu eeggata. Abbaan barbaadan na arrabsaa, abbaan barbaadan na dhiisaa, isiniif hin dhaga'u jette jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u, anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii, sabiskiraaybii, sheerii naaf godha. Yeroo hundaa laayikii, sabiskiraaybii, sheerii naaf godha isiniin jedha. Isinis immoo akkasuma laayikii, sabiskiraaybii gootanii na jajjabeessaa jirtanii guddaa galatoomaan isiniin jedha. Sanirraa kan hafe harmeen Alaazaar dhuftee jirti. Akkuma argitanii wantoonni iddoo kana ta'aa jiru argitanii jirtanii. Isiniyyuu salacha'amtan jedhee yaada. Isin caalayyuu nuyi oduu fidnee dhufaa jirru kuni baay'ee salacha'amne. Maaliif jennaani ani badii hin qabu jechaan jiru. Badiin koo maalirraan akka ta'e immoo isiniif galuu danda'a. Gizee tokko namoonni dubbatu. Yeroo tokko namoonni callisu garaagarummaa qabu. Namoonni callisanii akka badii hin qabnetti ilaalamu. Namoonni dubbatan garuu immoo badii warra qabanii madaalamu. Akkas miti garuu. Ani wantoota baay'ee keessa kootti baadhee jaarsummaadhaan haa dhumu jedhee kanan adaadaa ishee wajjin jaarsummaa lakkaa'uu olii gadi deemu. Isheen immoo kana raawwatte. Kun gochuun ishee immoo isaaf jaalala akka hin qabne agarsiisa. Osoo ka jaalala isaaf qabaattu ta'e kana hunda hin raawwattu ture. Karaa kana hunda hin deemtu ture. Waaf illee yoo ta'e qabeenyi Alaazaar ishee hin hanqatu. Dirqama qooduun isaa dirqama. Qabeenyi qaban qabeenyi isaanii walitti. Kanaafuu immoo maaltu akka ishee muddee kana raawwatte baay'ee na dhibe. Osoo jaalala isaaf qabaate ta'e kana raawwattu ture. Garuu immoo Alaazaar gowwoomsitee akkas taasisuun ishee immoo ana baay'ee natti dhagahameera. Warroonni immoo na arrabsitan. Warroonni immoo jechoota badaa badaadhaan nama arrabsitan bilaash hin dadhabinaayi. Bilaasha harka keessan hin bittinneessinaayi. Maaliif jennaani sababa nama tokko maalirraa ka'ee bakka kana ga'e osoo hin beekin zim jettanii nama arrabsinaayi. Ani duraan amala akkanaa hin qabu. Garuu immoo ani balleessituu miti. Ani immoo qulqulluudha jedhee haasa'u osoo hin taane bakka wanti irraa ka'ee akkana ta'e suni isiniif gala jedhee yaada. Gaafa waan tokko namarraa argitanii baay'ee bakka garaa nama sanirraa si kutachiisa. Maaliif jennaani ilmoo tiyyaaf jedhee waan barbaade ta'uu qaba. Ilmoon tiyya ana malee maal qabdi? Inni hoo cinqame ani cinqamuun dhiisai. Inni hoo gadde ani gadduun dhiisai. Kanaafuu immoo osoo san bira hin gahin dura amma gammachuu keessa jira jechuu koo osoo hin taane ammallee cinqama keessa jira. Garuu immoo kana caalatti cinqamee akka inni argu hoo hin barbaanne ta'e amma dursee qabachuudha ilmoo kooti. Namni isin waan barbaadan jechuu dandeessanii. Ani garuu immoo ilmoo koof dhaabachuu, ilmoo koo cinaa ta'uu ammayyuu duubatti hin deebi'u. Maaf duubatti deebi'a jettee? Annaanus deebi'ee oomsi hin jenne haadhoo koo. Deebi'ee hin jenne garuu ilmoo kee qabadhu. Gin immoo wantoonni haati ilmoo irratti taasistu namarratti hin taasisiin jenne. Garuu immoo tinsuun wantoonni kan ishee taasise sababa isheeti miti sababa harmee Alaazaar. Garuu tinsuun balleessitee yoo ta'e sababa harmee Alaazaar irraan kan kaate kan hunda taasiste jechuudha. Dubartii kamtu hangas namaa obsa. Waaf yaa ta'utti bakka obsa qabdee si jammari. Bultii koo jettee bultii keessatti akkas taate malee bakka aarsaa kana hunda kaffaluun ishee
bultiif jetteetti tinsuun jechuudha. Deebi'ee immoo wantoonni tinsuun balleessite illee hedduutu jira. Garuu immoo inni badii miti jedhee qoxxoroo osoo hin taane badiidha. Garuu sababbiin isheen irraa kaatee kana taasiste ni beektu jedhee yaada jechuudha. Inna akkasuma harmeen Alaazaarii namoonni isin dubartii bilchaattanii dubartii deeggartan tikikkilii miti. Dubartummaa qofaaf nama miidhamtuudha jechuun gaariidha jedhee waan hin yaadneefi. Inna dubartiin dubartummaa eeyya sirriidha. Dubartii waan taateef ani dubartii qaba. Anis mataa kootiin dubartiidha. Anis nama bultii keessatti waan baay'ee dabarse. Ani ishee miidhuuf yookaan immoo ishee hacuucuuf waan tokko godhee miti jetti. Inna garuu jechi isheetii fi gochi ishee garaagarummaa qaba jechuudha. Jechi isheetiif gochi ishee garaagarummaa qaba. Innaa amma laalee intalli anaa uffata koo gubde marzii nyaatatti naaf goote intalli haasa'a ishee jechoota ishee osoo laallatiin anaatti naasoftu ilma kootiif hin taatu jedhee yaadee jetti. Tinsuun akkanan turre baay'ee ishee kabajji maamiyyee jechaa ni turte miti. Sunillee tinsuuyyee jechaa turte. Maaltu akka ta'e nama wal jaalatu gidduutti jaalalli hin turu. Nama wal leellisu gidduutti jaalalli hin turu. Yeroodhaaf tinsuuyyee akkasiyyee maamiyyee maaliyyee jedhanii saniin booda jaalalli dura akkas wal faarsamu sun biyaantuutuma bishaan seente ta'e. Guyyuma takka namni tasa wal lolee hin beekin achi wal lollaan hagana dheerata jechuudha. Hanganuma dheerata jechuudha. Haara wal lola akkasii nurraa qabu. Innaa wal lolisiisuun baay'ee na dabbareera garuu akkasuma Alaazaar fudheen deema adaadan tinsuun amtee hirti jette kana hundaayyuu moo'itu adaada tinsuutti hundasaa fanaqqaleen himaa jaarsummaa jennee olii gaddeemnus akka dhaabbatu ilma kiyyaaf hin taatu jedhee hundasaa ittiin himaa kanammoo adaadan tinsuu baruu qabdi. Alaazaar illee fuudheen deema jette Alaazaar fuutee deemte inna adaadan tinsuu koottaa seenaa jettee jechuudha. Dhaqnaan maalii ganamaan jennaan lakkii atumti sababa na yaamteef ganamaan dhufne sababa ganama hammaa dhuftarree minaamne jette. Innaa seenaa jennaan seenu jedhanii innaa wantoota bakka hundumaayyuu akka dhaabbatu waan feenee fi kana caalaa immoo wanti deemamu hin jiru jetteeni maal jechuudha Alaazarati yoo maal jettannaan kana booda jaarsummaan jedhamullee wanti tokkollee hin barbaadunna hirrifattee adaadan tinsuu jechuudha. Innaa maal jechuudha bakka maaliifi ani jaalalaaf jedheen aarsaa kaffalee malee isheen akkana na taasisti jedhee nan amane jaalalaaf aarsaa kaffalee garuu isheen immoo gowwaa na taasistee jedhee haara taa'ee ati jireenya isaanii keessaa bahii jettiin haadha harmee Alaazaariin hin bahu maafan baha daa'ima koo cinaa dhagaaf tokkotti gayya'ameeyyuu san turra gahe layyoo akkasuma hawaasaa jiranuutiin sun ta'e gadi baate jechuudha. Innaa kaleessa maal na godhanii har'a maaliif jettutiin sun ta'etillee jechuudha. Innaa natu yaamee ittiin tinsuudhaan adaadanii Anna kaleessa maal na godhan kaleessa maal gootan isinii wantoota akkamittiin dubartii biraa fiddee akkas taasista. Maalis hin jedhe dubartii fiduun koo dubartuma argiteedhaa fi waan biraa uumamaa jedheen jechuudha. Innaa maal naan jetteeti simmooyitu akka wanta kanaa suuneedhaan itti iyya jechuudha tinsuutti jechuudha. Innaa tinsuun hoo badiillee qabaattee wantoota isin gootan irraa kaateti malee tinsuun lafaa kaatee miti jetteen adaadan. Innaa akka isheen taatu ati haadhummaa hoo taate haadha beektuu haadha daa'ima keetiif yaaddoo hoo taate bultii haati akka taatetti haadha kutaniin darban waan ta'eef haadha akkuma taatetti qabadhuuti bultii jaraa keessaa bahii jennaan hin ba'atte kana sinna barsiisatte maal isheen tun kan kabajan beekne tun hin jedhaan dhugaa rabbi akkam nama dabbaru innaa haala saniin wal fixxe jarattiin isiniin jedha viidiyoo kanammoo laayikii naaf godhaa kaapilees. Laayikuma itti silaa akka hin jenne laayikii sabskiraayib sheerii naaf godhaa please.